Dubbadhu yaa Muhammad. Wa'iz akhadha Allaahu wayta qabe Rabbiin miisaaqa ahaddii qabe. Miisaaqa alladhiina uutul kitaab. Ahaddii warra kitaaba kannamerraa qabe. Yahudaa fi Nasaaraarra ahaddii qabe. Latubayyinunnahu linnaasi. Latubayyinunnahu ka ibsitaniifu. Ni ibsitanii kam ibsa. Linnaasi ilma namaatiif ibsa. Shari'aa Rabbii ibsa. Walaa taktumuunahu ee akka hin dhoysinee diin Rabbi. Akka shari'aa tana hin dhoysine. Ee hadaraa ji'ee ahaddii irraa qabeeya. Ahaddii san fanabazuuhu ahaddii san ni darban. Ni darban ahaddii Rabbii irraa qabe san ni darban. Waraa'a zuhuurihim duyda isaanii duuba darban. Hin agarree nuti Muhammad kitaaba keenya keessatti. Kitaaba amma dhufe kanaas kitaabni keenya hin dubbanne. Garuu Rabbiin dubbatee jira. Ya'ati min ba'di ismuhu Ahmad jedhee dubbate. Achi keessatti dubbate. Ee hin agarree jee bare. Bara wanni Quraanni dubbate achi keessatti bara. Muhammadun Rasuulullah. Walladhiina maal jee? Ma'ahu ashiddaa ala al-kuffaari ruhamaa'u beynahum. Taraahum rukku'an sujjadan. Hin jedhu? Ee. Sahaboonni Muhammad dubbatee sahaboota isaatillee dubbatee bara. Achi keessatti dubbate sahaboonni Muhammad. Siimaahum jee bifti isaanii min asari sujuud jee bara. Adda kanarraa sujuuda qaban jee bara. Qaamni isaanii faanti isaanii bakka sujuudaa fuulli kun ni ifa jee bara. Min asari sujuud. Fuulli isaanii ni ifaa jee bara. Wadda'atanii bakka sujuudan kanaa ifa jee Muhammadii miti sahaboota illee dubbatee ma jette. Zaalika masaluhum fil injiili wa masaluhum fit tawraat hin jenne. Fakkiin amma isaan irra jiran kun tawraat keessattis akkanuma fakkii dhawaman injiilii keessatti illee akkanuma fakkii dhawamaniya. Kana cufa dhoysan Muhammadii sin agarre walaa sahaboota isaatii sin agarre jaani. Fanabazuuhu darban waan sun ahaddii san darban waraa'a zuhurihim duyda isaanii duuba darbaniya. Washtaraw bihi ittiin jijjiirratan ahaddii san ittiin bitatan samanan qaliilaa gatii xiqqoodhaan bitataniya gatii xiqqoo. Ee diin rabbii san achi kannaniiti maal fudhatan gatii xiqqaa fudhatan gatii xiqqaa jechuun addunyaa bara. Addunyaa rabbiin cufa gatii xiqqaa jaan addunyaa samanan qaliila uma jaan addunyaa tan hanganan ja'uni bar gatii xiqqoo uma jaan rabbiin addunyaa tan gatii xiqqoo ee waan gatii xiqqoo uma jaan washtaraw bihi ittiin jijjiirratan samanan qaliilaa gatii xiqqoodhaan jijjiirratanii addunyaa fudhatan diin rabbii ichi kannanii jechuudha hojii duuba kaayanii diin rabbi Fabi'isa waa hammaatee maa yashtaruuna wanni isaan diiniin jijjiirratan addunyaa dhumtuu ta'uu waa hammaatee hi'a. Fabi'isa waa hammaatee maa yashtaruuna wanni isaan diiniin jijjiirratan san gatii xiqqaa ta'uun waa hammaatee hi'a. Waan duniyaa akhiran nama milkeessuchi kannaniiti gatii xiqqaa fudhatanii alla waa hammaatee wanni san. Ala nagada hin beekanii hin beekanii waan tirfii waan nama baasu hin beekanii waa hammaatee jedhe gartee kasaara dalagan kasaara dalagan ka isaan islaama kasaara san ibseera ka Muhammad hongeessan isaan immoo ifuma kasaara akkas isaan qofaa miti ulamaa'ii teenyas ni baan ee leeysat ibratu aayini tokko guube'ee warruma irra bu'e san hin laalchisu Khusuusii dhuunfaa nama tokkotti illee bu'u, dhuunfaa garee takkatti illee bu'u, garuu immoo hiikkaan siidha aammiidha. Man katama ilman kana jee nabi namni beekumsa dhoyse ya'lamuhu beekumsa beeku tokko uljima bilijaamin minan naar jee cancala ibiddaa itti kaayama guyyaa qiyaamaa. Sheeyni ilmii dhoyse. Sheeyni ilmii irra ciise. Lakki tana nagarre kitaaba keessatti. Je'ee qonqoo isaati jecha. Qonqoo isaa. Kismidaal muruuf. Akkasii harawaacaa ganda keessaa nyaachuuf. Gandarraa waa hiikkachuuf dhoysanii jira bara. Ilmii gandarraa waa hiikkachuuf dhoysanii jira. Taa'ee maqaa namaa baasa. Beerri maallaqa guduunfeetti fida. Mucaan kee maarreedha. Amalli isaa oowwa, amalli isaa qabbanaa hojii. Hirzii Nabi Suleymaan mataa jala kaa'i jaan. Mucaa kee. Haltiitti itti hidhi jaan. Akkasi taa'ee ni fudhata maallaqa kananiif. Tuquu hin dandeessu sheeka san, kabiira san. Yoo tuqxee beerri sin dhiisu. Ijoollee teenyaaf maqaa baasaa bar jaanii. Sin dhiisan. Inni ni beekaa baritee haqa ni beekaa garuu immoo hanga qonqoodhaa akkas. Waan akkanaan agarree siin jaa osuma beekuu faa waan gargari. Akkasii bar namni ilmii beeku dhoysee uljima bilijaamin minan naari jee nabiin. Namni beekumsa beeku dhoysee cancala ibiddaatiini cancalfamaaya. Cancala ibiddaa guyyaa qiyaamaa. Akkasii bar ahlal kitaabii qofa irratti achim hin dhiibina. Keenyaas ka dhoyse hedduu jira. Hedduu jira bar. Ka madaba afateetuma namni itti ol yaa'u. Salfiin namni taa'u. Yeroo zuhrii tana inni wayii godhan salaatuu yoo fedhes. Laa taxsabanna laa taxsabanna hin seyin alladhiina yafraxuuna warreen gammadu kan bimaa aataw hin agarree hin agarree waan kannaman waan kannaman hin gammadan maaliif Sifa Muhammad dhoysuu kannaman tanaan gammadu. Warra waan kanname kanaan gammadu. Sifa Muhammad dhoysuu tanaa warra gammadu. Maa haa ta'u waan kannaman kanaan gammadan. Wanni isaan kannaman maali? Jallina kannaman kanaan warra gammadu. Sifa Muhammad dhoysuu kanaan warra gammadu. Hin sayin jara kana. Jara kana hin sayin. Hakkan lafa baatuuf hakkatti hin agarree lafa badduuf hin sayin. Wayuhibbuuna jaalatan ammas kana darinni an yuhmaduu faarfamuu jaalatan. Bimaa lam yaf'aluu waan hin dalaginiin faarfamuu jaalatan. Haqan dalaginiin warra haqaati ja'anii akka isaan faarsan jaalatan. Dhugaa hin dalaginiin dhugaarra jirtan ja'anii akka faarfaman warra jaalatu. Garteemma? Dhugaa osoo hin dalagin warra dhugaati ja'anii faarfamuu jaalatan. Haqa osoo hin dalagin warra haqaati ja'anii haqaan faarfamuu jaalatu. Warra waan hin dalagin hin jaalatu. Waan hin dalaginiin faarfamuu jaalatu. Falaa taxsabannahum hin sehin jara kana bimafaazati kana jaabahan hin sehin min alcazaabi azaaba irraa kana jaabahan hin sehiniya. Nama waan hin dalaginiin faarfamuu fedhu. Amata guutuu dalagaa osoo hin seenne yoo xiqqaate amata irraa baatii 4 baatii 8 irraa Baatii meeqa saddeeti dalagamame? Baatii 8 dalagama. Baatii saddeetten dalagaan dalagamtu sanarraa baatii meeqa seene dalagaa? Baatii 4 seene jechuudha. Baatii 4 hin dalayin. Akkasiimi? Guyyaa immoo xumuraa amata xumuraa amata hogguu nagarree oomishni galee baatii 2 boqotanii addunyaan walitti hin deebitu hojiidhaaf. Guyyaa silaa hin agarree baala jidduu kaayatanii oomisha itti galchan san ka baatii 8 takkaan hafin dalagaan hafin san sanii hojii badhaafamuu fadha silaa inni. Anuu maqaa kiyya maan hin yaamina. Anuu maan badhaasa hin qabu jaa. Waan hin dalagin hin faarfamuu fadha. Barsiisaan tokko baatii 8 dalage. Tokko meeqa dalage? Baatii 4 dalage jechuudha. Guyyaa shillimaata warra baatii 8 shallaman san inni ni lola anis maana hin badhaasinaa jee. Waan hin dalagin hin faarfamuu fadha. Numa jira warra bara addunyaa numa jira warra. Wanni jarri kun dalagee bar ammaas numa jirti gariin siidhaa. Warri harka bitaa nu keessa hin jiru. Warra waan hin dalagin hin faarfamuu fadhu numa hin jiru. Bash bash ni jira asii ol jira inni harkee bar. Ee laal waan hin dalaginitti wal badhaasan. Waan hin dalaginitti aangoo walii kennan. Osoo waan takka hin dalagin. Akkasii akkasii miti. Osoo waan takka hin dalagin aangoo walii kennu. Osoo waan takka hin dalagin wal badhaasu. Kasilaa dalage san namni isa dubbisu hin jiru. Ka waa takka hin dalagin as baasanii badhaasu. Ka waa takka hin dalagin as baasanii aangootti kennu. Numa hin jirtu wanni tun boo? Eessanumaa bara waan birootii miti bara. Quraana irratti akka hin dhiifneefin isin hin jaabara. Asirra dhiifnee akka hin galle laal. لا تحسبن، لا تحسبن، hin sehin، hin sehin، لا تحسبن، hin sehin، الذين يفرحون، warreen gammadu، بما آتوا، waan kennaman hin gammadan. Kijiba kennaman san hin gammadan. Waa dhoysuu kennaman saniin warra gammadu. Waa dhoysuu, waa awwaaluu kennaman saniin warra gammadu. Ati haala hamaadhaan ni gammaddaa sila? Waa dhoysuu kennaman saniin gammadan. Sifa Muhammad dhoysuu sanii warra gammadu. ويحبون، خنا وجين جالة، أن يحمدوا، فارفموا جالة، بما لم يفعلوا، haqa hin dalagin saniin faarfamuu jaalatan. Haqa osoo hin dalagin haqa saniin faarfamuu jaalatan. Dhugaa osoo hin dalagin dhugaa saniin faarfamuu jaalatan. Isin nama haqaati. Isin moo boo namni keessaniif fiinxeen jiru buleessoo ja'anii haqa osoo hin dalagin haqaan faarfamuu jaalatu. Dhugaa osoo hin dalagin dhugaan faarfamuu jaalatu. فلا تحسبنهم بمفازة، hin sehinii ati yaa Muhammad, hin sehin. Yoo yaa nama Quraana qara'u jiru, hin sehin. فلا تحسبنهم بمفازة، hin sehin. Kana jaa baafaman hin sehiniya. من العذاب، azaaba kiyyarraa kana jaa baafaman hin sehiniya. Numa yaadin, waan akkanaati numa yaadiniya. Ittiin waaduu jiraadha, azaaba ittiin waaduu jiraadha. Maaliif jennaan, namni hamtuu dalagee akkamii gammada? Haqa kee dhoysee akkamii gammada namni? Haqa kee dhoysee, waan ati itti laffaate, laffaatii nama tokkoo dhoysee gammaduun maali? Si awwaaluun, sirra ciisuun maali? Haqa namni waan ati itti laffaate akka nama sin arkinii ta'uun deebi'anii ammas waan hin dalaginiin faarfamuu jaalatan. Soo guyyaa tokko hakaafaa fudhatee hin dalagin, caayuma ta'ee, caayuma taa'ee fayyaa ijee silaa fayyaa ijee waa dalagaa bara fayyaa ta'in, osoo waa takkaa hin dalagin caayuma sanuun taa'in ni hin jiruu. Guyyaa dalagaa bakka san gaafa immoo warri dalaguu badhaafamu san, anoo maa maqaa kiyya yaamamiin jee lolu. Eha, maal abbaa keessanii ganaan isin hin dhiisu jee waan hin dalaginitti faarfamuu fadhu. Amma si galee? Waa lama laalamma, waa lama. Takka haqa namaa awwaaluudhaan gammadu. Haqa namni tokko dalage, haqa namni tokko dalage awwaaluudhaan, maqaa nama tokkoo awwaaluudhaan gammadu. Maqaa Muhammad awwaaluu san hin gammadan. Akkasuma, akkasii miti? Deebi'anii ifiif osoo Tawraatitti hin dalagin, Injiilitti osoo hin dalagin, osoo haqarra hin jirre, warra haqaati ja'a nu faarsaa nuti. Warra Qur'aana kana beeysee lafarra yaasee nu hin ja'aya. Ja'anii waan hin dalaganitti faarfamuu jaalachuu. Wani lamaan fokkotuma fokkottu miti. Mee akka diiniiti miti, akka naqlii miti, akka aqliidhaa gizee ilaalte dasetti. Asuu ni feeta nama kana? Nama haqa namaa awwaaluu ni feetaati? Nama osoo hin dalagin guyyaa dalagaan dhumte, guyyaa tumaa san, guyyaa uudaa san, maa maqaan kiyya yaamamini, amata guutuu as hin jiru inni. Anaas warra faarfamu kanaa wajji maa nan faarsin jiru ni feetaati? Yoo achirra faarfamee on artu? Dubaree akkas jechuu kanaan. Jara kan hamaadha jara kan. Ani wallaahi takka gizee waltajjii tokko tokko ilaaleetiin, waldee ta'e tokko tokko gizee ilaale. Ayatuma kana yaadadha. Wallaahi. Hayennu kun bar, hayennu kun bar magaalaa tana keessa jira yoo qooftaati. Eessa jira seeteen? Waltajjii walgahii adda addaa ilaaleetiinan. Kasilaa laffee san hin jiru bakka san. Agartuu jettu namni maqaa yaamu hin jiru. Kanuma biroo takka qabanii samii geessan gartaan. Nama waan hin dalaginitti faarfamuu fadhu. Nama hin jiru kun. Walillaahi rabbumaaf. Walahum isaaniif. Azaabun aliim qixaaxa nama laaleessu isaanii jiraaya. Akkaan nama laaleessu. Kanaa isaanii jira. Haya. Addunyaa irratti kanatti illee jiraatan sobanii egaa addunyaa irratti sobanii fakkeessanii yoo jiraatan akhiratti immoo na jalaan baanii. Walillaahi rabbumaa fi mulku samaawaati mootummaan samii fi wal ardi dachiidhaa karabbiitiya. Mootummaan samii dachiidhaa karabbiiti. Duba dachii fi samii keessa jiru waa waan dachii fi samii keessa jiru kaan dhuurrate. Akkamitti duuba isaanitti haajamaaya? Akkamin Rabbiin inna Allaha faqiirun akkami jaaniya? Inni samii fi dachii handhuurrate kun faqiirin akkamitti haya? Deebisaadha deebisaa deebisaa san deebisaa onnidhaa san. Inna Allaha faqiirun wa nahnu aghniyaan jenne deebisaa san. Inni sifa akkanaa qabu kun faqiir ni tahaayya? Ni ta'a boo? Walillaahi rabbumaa fi mulku samaawaati wal ardii mootummaan samii fi dachii ka rabbiitiya. Waan samii dachii keessa jiru isaa handhuurateya. Duba inni sifa akkanaa qabu akkami faqiir taaya? Hin tahu jechuudha. Wallaahu rabbiin bar alaa kulli shee'in wooma cufarrattuu qadiirun dandehaadhaaya. Duroomsuus ni dandaha, hiyyeessuus ni dandaha. Shuumuu dandaha, shaaruu dandaha. Ajjeesuu dandaha, jiraachisuu dandaha. Akkasuma akkasii miti. Ee xiqqeessuu dandeessa, jabeessuu dandaha waala. Alaa kulli shee'in qadiir waa cufarra dandeettii qaba. Duba inni waa cufarra dandeettii qabu kun akkami faqiiriya? Akkami hiyyeessan ja'aniya? Rabbi nutti haajame akkami ja'aniya? Akkami ja'an? Ee Inna fi khalqi samaawaati wal ardi. Inna fi khalqi samaawaati wal ardi. Uumaa samiitii fi wal ardi uumaa dachii keessatti. Waqtilaafi leyli wan nahaari halkanii guyyaan wal tareeffachuu keessatti. Kaan deemee kaan dhufuu keessatti. Yoo waqtilaafi wal dhabuu keessatti leyli wan nahaari halkanii guyyaa wal dhabuu keessatti kaan ifa tahee kaan dukkana ta'uun wal dhabama wal hin dhabu. Ee wal dhabuu kana keessatti la'aayaatiin gorsa cimaa jiraaya. Gorsa cimaa jira. Li'ulil albaab warra aqlii qabuufi warra aqlii qabuuf gorsa cimaa jira jedha. Inna fi khalqi samaawaati uumaa samiitii fi wal ardii uumaa dachii keessatti waqtilaafi leyli wan nahaarii halkanii guyyaa walirraa bakka bu'uu keessatti kaan deemee kaan bakka bu'u kaan kutee kaan bakka bu'u yoo waqtilaafi leyli wal dhabuu keessatti halkanii guyyaa wal dhabuu keessatti lachuu hiikkaa isaati kaan gurraacha ta'ee dukkana ta'ee kaan ifa ta'uu keessatti la'aayaatiin gorsa cimaa jira yaa gorsa cimaa li'ulil albaabi warra aqlii qabuu fi'a eenyu warri aqlii qabu san ni hime dhageessadhu ni hime warra aqlii qabu san warri aqlii qabu san alladhiina yazkuruuna allah warra rabbii isaanii faarsaniya qiyaaman dhaabbatatti wa qu'uudan taa'insatti wa alaa junuubihim cina galitti ciisanii jechuu warra junuubihim jechuun ciisanii kana jechuun ciisanii dhaabbatanii taa'anii wa alaa junuubihim ciisanii jechuun haala cufa keessatti jechuudha. Ati immoo yookiin taa'uma jirta yookiinis yookiin dhaabbachuu jirta yookiin numa ciftaami akkasii.